haasofti. Garuu waanuma feetu waan kanaa fedha naan jechuu dadhabde maallaqa kenninaafi fiigaa deemtee na bira obbolota kee waliin dabarse alhamdulillah rabbil aalamiin waa hedduu keessa nu dabarsee saa sanaan nu ga'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii viidiyoo biraatiin deebinee dhufne jirra. Kun akkuma jettanii kan uffadheetiin jira. Irra diriirsan uffadhe akkuma agartanitti. Isin immoo akkuma agartanii farrazattee dhufte namummaa rifeensa dheerallee qabaatee akkan gad dhidhiifatee illee wayi garuu homaa miti akka isin ilaalina. So har'a hawaasaa keessa bakka bishaaniiti. Bakka maali inni bakka deemnu ibsa. Fiqir Hayiq. Fiqir Hayiq. Akkas jechuun afaan Oromoo ta'e. Hayiqiin bishaanii. Bahara. Jaalala. Bahara jaalala. Bahar jaalala yaa'u jira. Achi deemu jirra. So nu wajjin tura guyyaa gaarii akka dabarsitan abdii qabna. Chaanala kana faaroo yoo taatan like, share, subscribe gochuu hin irraanfatina. Bye. Tunaana tunisiidha. Ganditu. Magaalaan hawaasa tana fakkaatti. Green green. Ni bareeddimi garuu hawaasa. Mee hawaasa ibsi. Hawaasaan biyya akka. Hawaasa jechuun biyya jaalalaa. Ishee. Biyya namni hundumtuu wal qixxaatee jiraatu dhugaa baay'ee. Bati booluun kenna bosona. Green area kan qabdu. Yaa qilleensi si hedduu namatti tola. Hedduu qabdi. Sa'aatii tamaariin ilaal xuzz nama gochuun baatee qaaba akka green wayizii itti deemtee yoo galtees qilleensisii fudhattee yoo galtees akka gahaadha. Osoo deemnu ka sistiriin meeshaa bakka kanatti badawee waan akkana aadaa aadaa kana hedduun takkaan dasna jedhaniin jaaladha. Waa hedduus fuudhu fedhee ture. Garuu sistiriin maal si godha maal si fayyadaa waan akkana maal jettee irra na dhabde. Akkuma agartanii garuu ni bareeda hedduu takka das jedha. So waan takka hin bitin hin deemu jedhee kaampoolii kana sistiriidha. ምነው ታዲያ በደንብ አልተላጠም? ቆይ ይሄን ይሄ እኔ እሱን አልፈልግም። ያሌለውን ስጠኝ። እሱ የሌለው የለም። እሺ ለእነሱ ስጣቸው። እሱ የሚበላ ተፈጥሮ እንትን ነው። በእጄ ልያዘው ግን ምን ሆነህ ነው አንተ? ችርስ Akkasi ka yaa'ii goonee deemne bakki kun bunaa jira ni beektanii waan bunaa kana argee bira darbuu hin danda'u. Hedduu takka bareedaa bakki seremoonii maanii ka bunaa haa ta'u sana. Hedduu takka das jedhaa bakka kana siistariin hedduu haasoo turte garuu sagalee sii galchu fedhee ture. Bakka sanatti muuziqaa maaltu ture soo sagaleen sun jala seenti malee hedduu waan das jedhu takka ni jiraami waan namatti tolu takka like waan gorsas ta'u waan akkasii san jalatti haasa'u turte. Sagalee kan sila jalaa cufu baadhee das na jedha. Garuu bakka sanatti waan babbanamee jiruu fi copyrightiin natti erganii dheesu sodaadhesi. Akkasii obboleettii fi baadawweetu takka bareeddi. Maal fakkaatti? Oma hin fakkaattu. Kana dhageetti naan booda mataa irratti na baati. Bakka kana kunoo bunni nuu dhufee kun biraazariidha. Buna ka anumaaf isii dhuga inni tamaarii buna hin dhugu. Achi ka buna keenya dhuguu jirra osoo dhuguu deemnu meeshaa kan nu fidan wanni kunini maali waan marqaan itti nyaatamu. Bunni kaa kunoo buna bombitti dhoosnuu fidanii wayi maashaallah hedduu takka hedduu jechuun ni jiraame aanaan irratti buna akkam bareedaa ni argama jedhee hin yaadne ture garuu buna bareedaa ture. Waan kana anaaf ibsuudhaaf fuudhuufiin ture garuu maal sii godhaa ibsuu si bira hin jiru maal jedhanii hamilee ganna cabsanii akkasitti haa inshaallah gaafumaa ibsuu bira dhaqeen bitadha jedhee akkasitti dhiise. Bakka kanatti akkam akka itti nyaatan hundaa akkanaan nyaatan jedhee gaafachuu ture namtichi narraatti illee kolfuu ture. Aniyyuu yoon ilaalu viidiyoo na kofalchiisu jira. Alaa kulli haal sanis akkasiin dabree buna keenya dhunnee akkuma jechuun maal jechuu ka'e buna keenya dhunneet ka gara baharaa deemu deemna. Buna manaayis dhunnee baane, garuu bakkummaan kun natti tolee jennaanuma dhugee ilaalu fedha. Akkuma bakki bareedu bunni bareeda jedhe dhugee ilaala, hedduu das jedha. Achi kaafanoo hoteelattu baharaarra jira. Hawaasaan baay'ee hedduu takka das jetti, magaala bareedduu takka gaachi turetti hedduu jaaladhe. Bakka kana hoteelii jira, achi keessa seentanii fayyadamuu ni dandeessanii. Bakka enjoy gootan, like ni jiraame, sammuun keessan hedduu firii ta'ee bakka sana socho'a. Kun taappeelladha. Daa'ima xiqqishuu tana nugula fiigdee gad dhuftee maal feetu waan kana hin jettu, bakka ni jiraame, hedduu nu kofalchiisu turte, das jetti. Wajji taa'ee haasa'ee maal feeta waan kana hin jettu, wajji teenyee haasofne, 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 akkasitti waan isiin barbaaddu gaafadhee wanni jedhee fi akkasitti adda baane. Ni haasofti afaan kanaan innustu ni jira. Mi'a ilmaan magaalaa ni beektan, ilmaan magaalaa suni hedduu takka haasofti. Garuu waanuma feetu waan kanaa fedhanaan jechuu dadhabdee maallaqa kenninaafi fiigaa deemtee na biraa, hedduu das jedheni. Akkasii akkasii dabarsinee, garuu das jettimi daa'imni. Hin beeku, anumattu jaalatee ta'uu hin beeku, garuu hedduu das na jette. Akkasii as demmoo sisteriin itti tokko waa sodaatti, sila sagalee isii galchee isaanuu ni kofaltanii. So akka itti kofaltanii feene kanumaaf sagalee irraa cufe. Iddoo akka sodaatti bishaan seenuyyuu ni sodaatti isiin, uumamumaanuu nama akka malee bishaan sodaatu takka. Achi dhiisnee ol baanee brother fa'a waliin footoo ka'uu eegallee. Gubbaarratti qilleensi jiru, bakki sun iddoo das jedha, sammuu keessanii jiraanni fresh gootanii galtanii. Yeroo bareeda ture wallaahi ka obboloota kee waliin dabarsee. Alhamdulillah rabbil alamin, waa hedduu keessa nu dabarsee saa sanaan nu ga'ee, rabbiin gammachuu tanallee kanuu hin isa. Hedduu takka das na jedhee gammadee dabarsuu ture. Hedduu takka bishaanii immoo hawaasa ni jiraame, bakka hedduu takka namattis jedha. Bakka sana warri mul'atu sun qurxummii qabu turanii. So akkas akkasii dabarsinee guyyaa keenya akkas ture laala. Barri simuu xiyya tuffatee kaameraadhaan footoo ka'uu jiranii. እንዴ ምን ማለት ነው? Obboleetti teessanii miti, diidan obboleetti teessanii miti. Maal akka wallaaluun isaan obboleeyyanii. Akka isiniif gootu ilaalame. በጣም አሪፍ። እንደዚህም ተስመሽ አታውቂም በሕይወትሽ። ቆመዋል እኮ፣ ቆመዋል። ላ lakkisaan tattaanatti. ኧረ ከሲስተሮች ጋርማ እንደዚህ ኧረ ወደዛ። ቆይ ቆይ። አራታችንም Saatiin ta'e. Dhuga rabbi waan hin ta'e osoo beektanii dubbate, bishaan waan jidduu keessa hojii jira wayii batee socho'ee socho'ee socho'ee. Kunoo bahara jidduu jira, garuu ni sodaatti akkuma iyyitee akkuma asiin bara. Achocho'ee achocho'ee, mucaayya kaasee kaasa kaase hin kaase alla socho'uu dhabu obse nan jaaladhu. Obboleetti kiyya takka na godhuu kan dhufte, ani tamaarii uumuun beeku. Maal jechuun? San jaaladhaa jiraadheef jiraachuu baadhellee. Ammeen foggoruu jirtatin waan ani bahara wanni keessatti Ibsaa. jedhani. Ibsa. Caaquma agartee viidiyoo sana silaa num gartaa. Maani akkan sii du'e arguu jirta obboleettii tan teessu koo. Humna harkaan buuse. So maan jettaa maan dhaamatti mee? Maan dhaamatti duu deemta mee? Firaashii jira distii firaashillee maraatu na fudhatu. Wallahi intalli maraattu. Ammaa wanti maal lubbuutti namatti harka qaba. Gaafa suuritti harka qaba lubbuutti. Dito! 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 Waaqni asii dhiisa ba'a. Aqalli kana fedhu. Dito! Diqqoo tokko achi gulsiiq achi gulsiiq. Baalaansii eegadha achi siiq achi siiq asin achi siiq as siiqi taa'i taa'i taa'i. Silkii silkii eegadha silkii eegadha. Wayne. An jireenyi keessa nama bishaan sodaatu arge garuu ka akka obboleettii tiyyaatti sodaatu addunyaa kanarra hin jiru. Dito baalaansii eegi. Amma bishaan daakuu deemna. Bahara keessa seenuu deemna. Ani seen. Sumattu seen. Ni beektanii ni seenna. Obboleettii akkan daafantu hin qabda. Yep. Akkuma agartanitti amma bahara bakka jennee jirra. Bishaan daakna. Wajjin tura. Yaa deebinee. Maanini lubbuulleen nan baane. Lubbuulleen keessum jirti. Kee jirti? Lubbuus keessa jirtu? Amma bakka injoo godhu jira baratee jira akkasannaan dhabina koofina. Warra asitti agartan kun isaanii qurxummii qabu jiru. Qurxummii sadeen. Gallee kun iskiriima bira dhufnee kiyya vaaniladha ka jirii vaanila fi mixiidha. Cheers! Allaattii maxxanti gafu. Malaan irra fudhachuu jirti baay'ee. Argatee jira. Bakkee itti takka bareeda. Ganama aduu ture amma dammoo humna bokkaa roobu jira. Viidiyoo sanii fixuu hin dandeenye. Waan san taatan beektanii. Bishaanuma reefu suni keessatti bahee. Adeemsa sareen gad bu'uu jirti. Naqabi naqabeetti horee. Mana ciri sanallee. Wallaahi billaahi jechuun dhiibbatti fitu. Eenyu nu bitin beektu. Anam dhageettan tarsitti ma. Jedhullee hoo hin dhageettu guddoo. Ayyara kadhe. Dhageetta. Mana arguu jirtan kana kan reefu sodaatee. So guys, viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura saniin jedha. Hedduu dadhabni jira deemaan. Nu dadhabsistee jirti. So hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti bye guys. Bye guys.